Hojiileen magaalotaa fi baadiyyaa Oromiyaa keessatti bulchiinsa lafaa fi itti fayyadama isaa irratti hojjetamaa turan seera, dambii fi qajeelfamoota yeroo adda addaa mootummaan baasu giddu galeessa godhateeti. Itti fayyadama lafa magaalaa haala qajeelfamaa fi dambiilee jiran bu'uura godhachuun hojjetamuu akka qabutu gorfama. Qophii kanaanis xiyyeeffannoon keenya ijaarsa seeran alaa dambii duraa abbootii qabiyyee lafa isaanii irratti investimentiin misoomsaa jiranii fi qonnaan bultoota sababa misooman lafa isaanii irraa kaan deebisanii dhaabuu irratti hojiilee hojjetamaa jiran irratti fuulleffanna. Ijaarsa seeran alaa jechuun beekamtii bulchiinsa lafaa fi qaamota dhimmi ilaallatuun alatti eeyyama tokko malee dhoksaan kan ijaaramu jechuudha. Kunis dhiibban inni hawaasa irrattis ta'ee guddina biyyaa irratti qabu olaanaadha. Weerara lafaatiifis haala mijeessuun mootummaa fi hawaasni lafa irraa faayidaa madu akkan arganne taasisa. Ijaarsa seeran alaa dambiin duraa haala pilaanii magaalichaa giddu galeessa godhateen akka abbootii qabiyyeef qoodamu taasifama. Manneen seeran ala ijaaraman kunniin bu'uuraalee misoomaa diriirsuuf illee mijataa kan hin turre ta'uu isaati. Jiraattonni magaalaa Adaamaa kutaa bulchiinsa Luugoo kan nutti himan. Duraanii iddoon kun akkiti ture iddoo rakkisaa ture. Rakkisummaan isallee maali? Ifallee wal keessa sisseenee jira. Namni illee akka ammaa kana daandiin ba'ee garri ba'uun hin jiru. Nama du'ee nama reeffa gara baasanii rakkoo ture gara gaafa sin dura jechuudha. Osoo kun nuun uumamini bara dheengaddaati irraa eeganuu wanti kun karaan nu ba'ee akkatti nu qulqullaa'ee booda. Waan guddaa gara gammachuu waan qabuuf namni karaan kun ba'uu fi waan gammachuu qabuuf wal jala ka'ee akkana bareedee akka hir'isna agartan kanatti mul'achaa jira. Mana mariitiif illee xalayaa balleessinee jira. Mana marii qajeelfama lakkoofsa shan irra maal jaa manneen ijaarsa seeraa alaa ta'anii diigaman siyaasa diidagdee fi uummataadhaa kan miidhu yoo ta'e mana mariitiif dhiyaate manni marii ni murteessaadha kan jedhu. Amma nuti mana mariitiif xalayaa erga erginee booda jala jalaa wanti furaa jirru. Manneen dambii duraa ta'anii fi dambii boodaa shana shanaa jirra jechuudha. Paarsilii 2080 ol kan ta'u kutaa magaalaa Luugoo kana keessatti kan shana shaname. Tinshaanuu magaalaadhaa kan raawwatamu qajeelfama takkaallee wal nama hin shakkisiifne ifa tahee mootummaa naannoo Oromiyaa baasee nu ergee jira. Dambii liiziidhaa 555 2005 qaamonni hojii kana olaantummaadhaan hoogganii fi deeggaranii fi hordoffiidhaas taasisan qajeelfama gubbaa taa'ee jira. Magaalaan Adaamaa qaamota qajeelfama gubbaa ta'an kana sirriitti hojiirra oolchaa jirti yeroo ammaa. Gandoota hojiin kun keessatti hojjetamu koreen uummata bakka bu'u qaamoleen bulchaa gandaatti irraa kaasee bulchiinsaa fi nageenya itti gaafatamaa lafaa qaamoleen hojii gaggeessaa mana qophee isaa dabalatee jechuudha sadarkaa gandaa kan jiran qaamoleen kun qajeelfama gubbaa warra taa'e isaan ilaala qaama biraa godhuu hin dandeenye. Amma koreen uummata bakka bu'e kuni qajeelfama irratti waan jiru san lafa buusne. Hojiin hojjetamaa jiru kun gaarii ta'us hanqinoonni gama koree fi caasaa gandaa waan kana sirreessaa jiraniin koomeen jiraachuu dubbatan jiraattonni magaalaa Adaamaa kutaa bulchiinsa Luugoo dubbisne. Koreen kun na hojjetee kan of keessa baasee filee jechuudha. As deebisanii isaan kan hojjetaman biraati. Dalagaan isaan hojjetan jechuudha. Kan uummatatti walis simanne jechuudha. Faayidaa ofiitiif. Ofiif jijjiiramuudhaaf uummata immoo gadi qabanii ta'e bakka akka ittiin beekamne icciittiin isaanii akka hin baane jechuudha. Koree keessa amma ollaan keenyan jirti. Kan beenu mana takka qabachaa qabaatte. Amma kan furatte mana lama. Inni sun akka gandaatti illee ilaalame eessa namni maal fi jennaan gaafannaan akka koree waan ifaanyineef waan ji'a lama hojjenneef boota tokko tokko mataa keenya fudhannee jedhanii waltajjii irratti illee kaasanii jiran. Boota fudhachuudhaaf boota yookaan gara ofiitti qusachuudhaaf. Karaa kana nu jalaa dhibbisanii jiranii odoo karaan kun akkanatti ba'ee jiraate maa mana kiyyarra hin ba'iin hoon argadhe naan argadhe hoon argachuu waddaas iddoo biraan akka inni hin danda'amu bootaan gahaadha qaxanaa kanaaf jechuudha uummata kanaaf. Irraa hafeetu iyyuu aga ofii fudhatu dirasii gaanii jiran kan karaadhaaf miti amma odoo gaafate karaadhaaf kana dhiisi uummata kanaaf kana dhiisne jechuu danda'an garuu bootaan hanqateeti akka daataatti odoo jalaan 377 jechaa turanii iyyuu uummataaf garuu kan kenname isaanii ol amma 300 darbee jira odoo daataan isaanii uummata. Keessa gadi bu'anii ganda odoo calalamee uummatti jiraata kanaa kan kenname odoo nama meeqatti jiraatan odoo jedhamee addaan ba'ee jiraate daataan sun nama 500 ta'uu sanii ol ta'uu danda'a garuu kaawaraqaa irratti waltajjii irratti nama 300
torbatami torba yedani tu ummata ratti nu dubisani turan isa sani ratti ni ojenne isa wit nu misaraw kanne balabiti maletna sunta amed sarchi bademus ketawat eske mata agru neddu miyagenyo genzeb no hak ka wato yawto biye le egzebir setchi neber yozi bota adarese egzebir imeske anna yinen man misikir no leni bota Lani muta lila so tarta ziga betayik manusu inaggaral karanes intugne ana kara guddarra kasani dubattina debisani mana komo namabratif kennani halittin ojjetami ifamiti kartanke kopaira fuddu jedani gelgara gana mabilbilan nadibisu ani lafa kanattina manne jeden dide wanti ojjetama juru sirrimiti nemnitti matanis injuru መውጣት ያለበት የኔ ወጥቷል መጀመሪያ ላይ እንደወስድ ካርቴማ ወሰ አልወሰድሽም ሰላይ ይሁን አላቅም በየጊዜው ይላክብኛል አልወሰደችም ወካ አንዱ እንደውም መጥቶ በአንድ ቀን ፕሮሰስ ላስጨርስልሽ ካርታውን አለኝ አልፈልግም በዚህ ቦታ አላመንኩ ምን ይሄን ካርታ አልወስድበትም ሸንሻና ሲመጣ ያው ተመዘገበል አለ ከሚና ከሆጀተሚ ናፊንገል ለፍቲኩን ካንኮቲ እንጭናክ ያሞ ካንሙጨዮ ኮቲት ورکانیف نموتا گنده کن هنجر ریفیو قودنی کن کیا فی اجولی کیا نورگتن. اوسو کاران ار رهین دربینیس من نمکی سابوک اسون نیجر. حالا کمین اکا حجتمی ونتم بیکون قب. ببرنی سراوی نبرا. اجیل حجتمن تیه فنون اردوفات روز کومین جراتونی خاصن کن جراننن کامفوران تاورا. کامونت امیلالتو کواد آگلن. اجیل فامنی... la conversation amaji didemi afurbe kumla ma vision sera la fakay jireju ayer kartan e real photon magala kesetti bara kumla ma vision dura bati afrafa dura juru yo jirade isa lalle qajelfama guttatu isani lalle qabsisneju amma gafinu man ka sai juru la fankare dibas din qabde jira dibba fe afurtamni qofti namalu mal fil la fasadi afurin qabanne nuti la fahirati mi tika jireju Plani magala dal serak apsi sudah plani lava apsi saja ramale lava ni hiraju rinjuru lava sedi namni ayer karta sedi uzong kabatin ayer karta tokon akamit lava ti sedi nuvingkan namne gavi jo kasa jireju warri foda teni jira san kol kol laj jira yo kol kol laj warri foda teni jira te san olantumma serada isini uji stane irati rawoci sudah male foda tamen jira afanin informali dahun Formali talia dan wanti jirun namni wan akati mi damen jira lafasadi namni brak abati ani narka neji efkofa mi ra wanti tisen nun jiru jum. Soshon abak api yesan kabate hiro funanamu umri sani barak abate gusa mesha manichi raja rame bali na lafa inik abate soshon funanamu. Gafa soshon funanamu ragan biranu titi fayi demu surak ilensati. Sir surak ilensa amaji buya di demi afur kuma lama bishanin duru khajarame regularis ko kau sere ka beisa gona amme gana monni kare gurgudda ka batan tujira surak ilensa tirra gafa lalamu murata ka tujira murata ka kaisan kasan kaisat qabiye ta qofa sere ka beisa tahu denda kara ka minu surak ilensa tok acci kaisat mana lama sadi jarunni mal abbiche akkadin deeti satitti garummo surak ilensa isade garu murata kakofa surak lensa hakabatu mirga takofa igaba amma fedinjirtu joledan namota fiti seisanin isanin isana tahu ini karing qabadde kun akuman qabadde ti sera qabe isana tahu worren ammas bitatan worren yarsu mosera la khana bitatani denyu fatifa bitatani naf malajan sosho khanin qabbe isan isan kun homi akakasa jiran kuba qabna homi isanin mo kajir fuma kanan hogana mamale kajir fuma bira hinjiru murata ko kaisatti sosho no gafuna nam bloki ta kubba abawra hamkana tu jira khan serqa be stu sabawra hamkana acci kaisatti ilman isani nama fira isani fi isani si fitti siksanin kare bu balla wan qabatanif kara kaminu serri cabe serqa be satahun hindendahu wori ijarsa sera ala dambi induraje damisuni gara sera kabesa tehda yo tarkanti yo fudatu chulu qabiye isani san wan seri jedu jira akata seri jedu san irra wattaf kansela dandi ra jiru buka usahiafu ore jarsa sera ala dambi ndura sulle
Nami bakka green area jiru yokan bakka magarisa jiru sunis achirra socho usahiyaf dandirra socho usahiyaf privilege seri kennuf yokan wonni seri nama sani godu malka jedu dakallala akkam singastan kan dugayote nama gar dandiri hatu tokko to dandini rambai nama kana khasani gar dududu batta dabarsani nama berati kan kenna yotete kuyak faida malli fi argachu yokan nama berati argamsisu tolchechu dana misun kuya kawante de wambiru la hakofani kamote yodu ganjirade namisu eru wajira polisi de mekenne wajira balanga de mekenne yakamisa wante de yakabde yesu ni dandama jijira masitti kafamto ta misoma jechun motumman tiyefanno kenne ojjata jirachu sati kana kesa tokkomo qonnambula fi matinisa lafa qabiye isa irratti ala pilani magala sana giddugalesa godaten investment in fudate misomsu akkadandau tayejira kananis qonnambula fi matin qonnambula fayyada majirachu sati ojile gama kanaru jetamaninis magala burajutti obbo fiqadu birrufi magala lagatafo lagadaritimo obbo dinqo abbaba namota carra kanatti fayyadamne jirra jedan kesai aftiko anmakote lafa masature lafa masasanani debisi akatte misonsoto alambe cha durman jamare anarkera ergesimo lisi investmentinen numer kanese roader velocity loader beisani isan investment ran number kanesani kharta mukennan namonu ndu fe lale to kuno kanati no jennan jedu sinjira namonu biratu mawr jira kalalalani rawatani ka kenya kanati lalani mesum sani labo fitit dabarsani amma kenan ohwa qabatani amma humna sani qabatani gatto jetani isan bodo jule sani tit so de barsat wan gari nan jira anamma kuro kanara chala anara jule tiye tatto jecha jira amma santu kuno ronda ubakkabale nulani du brande mani asmati oji sande tarulani tasmati wan barbachisa to oje chaulan lafti baye ne aw saw investment itini udata mera kana verretmo yaw yero dura rakotu ture yero baye la makenya ratti investment danga faccha ture garu irga jijira makanati yo la fakenyrat lazy ak kafal faga fata mature ga jijira maziti garo ke satu namni jolle ni kote bula wat kote bula tani fi nuti jolle kote bula la va matin kenya qabu fi nuti qamdurat lazy tokomale qarsi gadibu ananjechu qarsi kumala ma fi dibeshan kafalu da baka kabajamo president injiranit lafti kuni nu kenname irachuda bayinan yechun dandama wari qote bulata ani fi jollen qote bula lafa qabal almost karta lafa industry hotela lafa mixed use daftau fudanne irachu kadun fakiyati lafa commercial lafi lafa hotela daftau fudanne injira anu tila sani jal kabenjira kan commercial kanamo yao ankenni humna wanjiruf banki wajji walintane ujjechu dafi karol fadenjira satti sanseka yao walu machira arganni kanan charra kanani uji amma kino amma gartan kanas magala kisat yero duri Alat anu karena uji argate, dorgoma saya itu ama fitel dorgom, uji argat curah kisah ture, itu ama karena garu dorgomne, magalis kuda kesatte hurate, nuratis amanta gate, uji ama agar tengkana kilometer afur tau, uji magala kesatte. Asfalti sarka asfalti dit gravel road ante kara qarshi miliyena ibato kofi aftami torbatin dabata kiyaf kenname calbasidan wadde hoje chanjiraju kananduras qonnan bulto talafasani ratti investment idan lafasani ratti misomsudaf gafide fatani calalamani akka oromiya timurtaifi boarding investment oromiya sefi dani yero amma bujit galani ranis jiljuru chu kan amma yero amma kanas
hal mijatee fi tajaajila argatanii kaartaa waraqaa ragaa abbaa qabeenyummaa fudhatanii gara hojiitti galuudhaaf qophii taasisaa jiranis bal'aadha jechuudha. Ammas immoo marsaa itti aanu kanattis calalamee kan dhufee amma nu bira jiru jechuudha. Bal'aadha. Qonnaan bultoota gara 100 ta'aniif calalamee dhufee akka koreen investimentii magaalaa keenyaa murteessee fi Oromiyaa dhaqee akka murtaa'ee fi dhufee gaddeebi'een isaanis gara lafa isaanii irratti misoomsuu akka danda'an gara investimentiitti akka isaanitti galuu danda'an dhufaniillee akka nam tokkootti otoo rakkatiin tajaajila karaa saffisaa ta'een akkaataa isaanitti argachuu danda'anii akka magaala keenyaatti tajaajila iddoo tokkoo mijatee jira jechuudha. Magaalaa Laga Xaafoo Laga Daaditti immoo qonnaan bultoota kanaan dura lafti isaanii irraa fudhatame gurmeessuun giddugalli gabaa gamoon lama baasii bulchiinsa magaalichaatiin ijaarame gara xumuraa ga'aa jira. Haalli lafa keenya akkuma magaala taateen beenyaan nuun kaffalamee irraa kaanee jirra. Beenyaan yeroo dhagaa sanuma qonnee nyaannu sanitti jijjiirre. Amma isiin gara dhumaarra jirti akka magaala keenyatitti kinoo gamoo kana namoota lafa irraa fudhatan qulqullaa'ee jechuudha. Warruma dhalataa biyya kanaatiin koreen ijaarame qulqullaa'ee lafa isaanii. Amma irraa fudhatame bal'ina isaatis magaalli kun ragaa kennee fi bal'ina lafa isaa ragaa kennee fi gamoon kun ijaarame bu'aa gamoo kanaa itti fayyadaman jedhamee qulqullaa'eetu akka aksiyoonitti qonnoodhee boordiidhaan bulee fuulduratti qotee bulaa lafa isaati irraa buqqa'e irraa kan jedhuudha. Bulchiisa magaalatiitu ijaaree gara qarshii baay'eetiin guutumaa guututti kaffaluudha. Uummata birattis waadaa galee. Beenyaa xiqqoodhaan kan nurraa fudhatame lafti. Beenyaa tola fudhatame jechuun hin danda'ama. Ishiidhaan kan arganne saniin akkanuma daandii irratti akka suuqii goonetti ijoollee keenya jiraachisaa jirra. Mootummaan ammoo galanne mootummaa kanaa yaaga'u baay'ee. Uummata kanaa yaadee uummata lafa isaati irraa buqqa'ee bakka jirullee hin beekamne kan namni illee bakka isa inni jiraatu hin beekne mootummaan kun barbaadee walitti fidee gamoo kana dhufee asitti ijaaree fi namni illee amma gamoo kana laalee mootummaan kun uummata keenya kana yaadatee akkanatti amma uggaa gamoo kanallee laale kanaan duras faayidaa aduun arganne gara fuulduraa itti deemisaa. Uummanni baay'ee gammadee jira. Igiseessan kan lafti irraa fudhatame ragaa kan hin qabne jira. Ragaa aanatu kenna igiseessanii ragaa keenya dhoksan lafti kiyya hektaarri sadii amma ragaa hin qabu. Qonnaan bulaan ragaa hin qabne gara nama kumaan lakkaa'amu tafe amma duwwaatti jecha. Qonnaan bulaan keenya keessaa'u waraqaa ragaa abbaa qabeenyummaa argachaa hin jirru. Hundi karaa qixa ta'een ija tokkoon laallamee tajaajila sana argachaa hin jiru wanti jedhu akka komiitii kaa ture. Isa kana totaalii qotee bulaan keenya eenyutu hin arganne eenyutu argachuu qabaa wanti jedhu san koree sadarkaa adda addaatti dhaabne haala qulqullaa'u taasifamee jira. Kanarraa kaa'amee guyyaa tokkotti bakka keessummoonni kabajaa argamanitti juuma dabarsine keessa qotee bulaa 500 guyyaa tokkotti qabiyyee durii akka kennamu taasifamee jira waraqaa ragaa. Waliigala isaa ammoo adoolessi tokko irraa jalqabee hamma ji'a hamma jirruu kanatti waliigala isaa waraqaa ragaa abbaa qabeenyummaa qabiyyee durii namoota 1472 ta'aniif waraqaa ragaa kennamee jira. Gamoon abbaa darbii jaha gamoon lama akka ijaaramu taasifamee jira. Gamoon kunoo ijaaramu guutumaan guutitti abbummaan gamoo kana kan qotee bulaa sababa misoomaatiif qeesaan irraa buqqaaniif ka ta'u. Liqiidhaan gamoon kunis bulchiinsi magaalaayis baankii irraas liqeeffate akka ijaaramu taasifame waliigala baasii gamoo kanaaf bahe bulchiinsi magaalaa akka dugugee kaffaluuf taasifame. Qonnaan bulaa magaala kanaa deebisanii dhaabuun madaa waggaa 27 fayyisuun isaatii asitti immoo qonnaan bulaa kana deebisanii dhaabuu waan jedhamu sana wajjin wal qabate dhimmoonni nuti hojjennu jira. Amma tokko. Waan hedduu waan nuti waadaa galles jira qonnaan bulaa kana fayyisuudhaaf ol dhaabuudhaaf haamilee isaa eeguudhaaf jechuudha. Egaa qonnaan bulaa kanaaf waggaa 27 qabeenya isaarraa buqqa'ee kaan waardiyyaa ta'eera kaan itti hidhameera kaan immoo duudhaa qeessaa fi aadaa qeessaa dhabeera wanta ta'eef
gamoni qonnaan bulaa kun initiative mootummaa naannoo keenyaanis initiative magaala kanaatiinis gamoon qonnaan bulaa kun yoo xinnaate miliyoona 300 fi miliyoona 28 baajata magaala kanaatiin hojjetamee jechuudha. Ijaarsa seeran alatti aanuun qisaasni lafaa iddoo itti mudataa jiru keessaa tokko immoo abbootiin qabeenyaa lafa investimentii fudhatan haala waliigaltee bulchiisa lafaa waliin galaniin misoomsuu dhiisudha. Kun immoo dhiibbaan inni dinagdee biyyaa irratti qabullee olaanaa ta'uu isaati. Riisoorsiin bal'aadha kan qabnu. Riisoorsii qabnu keessaa inni tokko lafa. Lafti kan misoomne jira. Misoomaaf kennamee aan akkasumatti immoo oduu misoomni qisaasamee jirutu baay'inaan jira. Lafaan ala humni namaa hojii dhabaa ta'ee keessa'uu yuunivarsiitii adda addaa irraa digiriidhaan, maastarsiidhaan, sadarkaa barumsaa adda addaatiin eebbifame. Diinagdeen san affoordii godhu wanna hin jirreef jecha akkasumatti qisaasamee kan jiru lafa jennee yaadna malee lafa al dhimmoonni diinagdee keessatti shoora taphachuu danda'an qabeenyi diinagdee keessatti oomisha adda addaatti fayyaduu danda'an baay'eetu lafa jira. Kanaaf abbootiin qabeenyaa lafarratti qofa rarra'uu yookiin lafa kanarratti maalan hojjechuu danda'a kan jedhu san galteewwan bira. Akkasumatti akkuma lafaa sanitti harka isaanii jira waan ta'eef kan walitti fidanii walitti harmoonaayizii godhanii yoo kan hojiitti galan ta'e diinagdeen haaluma salphaatti deemuu danda'a. Yeroo tokko tokko wanni nama ajaa'ibu birriin warri faayinaansii godhu siistama qindaa'aa kan opportunitii gabaadhaa qabu faayinaansii gochuudhaaf qophiidha. Garuuyyuu lafas qabaatteetti humni lamaatis jiraateetti. Gabaanis afaan banee oduu jiru lafa qabanneetu birrii harkaan qabnu mala ittiin hojjennu hin qabnu maal maal kan jedhuudhaan akkasumatti lafa investimentiidha furannee haalli itti teechisu baay'eetu jira. Kanaaf lafa dura kan tursu mala ittiin hojiin ittiin deemuu danda'u interpreneurial ability kan jedhu maal inni riisoorsiin lafa wajjiniin wal qabatee jiru kan qabnu kan harka keenya jiru yeroo tokko tokko demand driven dhaga'annoon keenya diinagdeen keenya. Gabaan afaan banee jira manni keenya uummata guddaadha bal'aadha miliyoona 100 ol qabaachuu jechuun gabaa guddaa kanaaf waan qabdu isa walitti qindeessitee oomishtee humna lafa jiru isa walitti qindeessitee lafa qabdu isa irratti walitti harmoonaayizii gootee odoo hojjettee waan baay'ee gochuu hin danda'amu oduu bakka jirutti namni lafa akkasumatti xaxiree wanneen ittiin hojjedduun qabu kanoon hojjedde kaasii nan bada kan jedhu san akkasumatti sodaa. Hin malle keessa taa'ee kan jiru baay'eetu jira kan hubachaa jirru siisuma waan ta'eef. Abbootiin qabiyyee lafa investimentii fudhatan osoo hin misoomsin yeroo dheeraaf tursiisuun magaalota Oromiyaa irratti baay'inaan waan mul'atuuf xiyyeeffannoo qaama hundaa barbaada. Akka magaalaa Buraayyuutti piroojektoota hedduudha kan qabnu. Piroojektoota hedduu qabnu kana keessaa baay'een isaanii hojiirra kan jiranidha. Naannoo paarsantii 60 ol hojii keessa kan jiranidha ammallee aktiif ta'anii kan hojjechaa jirudha. Kaan isaanii immoo sababa adda addaatiin hojii keessa kan hin seenne waggaa hedduudhaaf lafa utuu dalleessanii kan jiran bu'uura xiqqoo baasanii kan jiran maashinarra gahaniillee kan jiran sababa adda addaatiin hojii keessa kan hin galle dhiyeessaanis wal qabatee hojii keessa kan hin galle baay'een isaanii jiru. Dafanii hojii ittiin seenne taanaan carraa hojii wal qabatee teekinooloojii tiraansfer gochuu wal qabatee naannoo sona misoomsuudhaan wal qabatee. Qaleen sumti gabaallee akka hin uumamne gochuudhaan wal qabatee kana kana hojjenne taanaan dhiibbaa qabaanna ta'eef kanarratti cimnee hojjechuutu barbaachisaadha. Kan rakkoo mootummaatiin rakkoo gama mootummaatiin hiikkachuu ta'uu qabuuti. Rakkoon itoo hiikamiin lafti kun duwwaa taa'aa ture kana yoo jiraate mootummaan gahee mataasaa bahee dafanii akka isaan hojiitti galan taasisu. Kan immoo rakkoo abbaa qabeenyaa ta'e immoo addaan kunnee. Misooma biraatiif akka inni oolu gochuudhaaf baruma kana biiroo investimentii oromiyaatti ergamee amma magaalli yaada murtoo akka addaan citu ol ergee kan eeggachaa jirru bal'inaan jiraachuu isaati jechuudha. Kaanis immoo kan lafa duwwaa jiru kan bu'uura xiqqaa qabu kan immoo ijaaree xumuree immoo amma yoonaa hojiitti hin galle kan hojii keessa jiru jennee akkaataa kanaatiin adda baafnee keenyee jirra jechuudha. To'annoo hordoffii cimaa gaggeessaa jirra. Lafoonni duwwaa kun kan tarkaanfiin irratti fudhatamuu qaban tarkaanfii irratti fudhanne. Misoomaaf akka isaan oolan gochuudhaaf hojii bal'aatu hojjetamaa ture jechuudha. Kana dura garuu piroojektiin investimentii tokko fakkeenyaaf carraa hojii 500 dhuunfa jedhee lafti kennamee fi lafa sana hojiitti galchuurra lafa sana harkaa kutanii yookaan immoo harkaa deebisiisanii baankiitti deebisanii
misuma berarti bakkan ni olu taasisuurra abbooti qabeenyaa kana wajjiniin faayidaadhaan walitti hidhamani lafti kee akka inni addaan hin cinne akkasinni asii harkaan fuudhamne si deeggarra jechuudhaan namoonni akkas godhanii kaasaa abdummaa hamaan keessa kan ture ta'uusaa bal'inaa wanta nuti qorannoo keenyaan adda baasne jira jechuudha. Kana jechuun maa jechuudha namni akkas godhu kun akka dhuunfaasaatti maatii nama shan qaba ta'uu danda'a. Kan inni akkas godhu ganni hanna kana raawwatu maatii isaa nama shan sana ittiin akka barbaadetti jiraachisuu barbaadeeti. Garuummoo namni hojii dhabee namni dhibba shan achirratti carraan uumamuufii ta'u maluuti. Proojektiin kun nama dhibba shaniif carraan uuma jedhee walii galtee galee ta'u jiruuti. Nama dhibba shan sana cinaatti dhiisuudhaan namni as iddoo gaggeessummaarra ture kuni nama faayidaa dhuunfaa isaatii qofa gidduu galeessa godhachuudhaan hanna garaa garaa irratti bobba'anii warri yeroo garaa garaa waggaa 15, waggaa 10, waggaa 12 kan turanii baay'een isaanii kuni akkamittiin as gahanii hanga ammaatti tarkaanfii ta'uun fudhatamii yoo jennee ilaalle hannatu keessa ture jechuudha. Lafti qabeenya jennee jirra. Qabeenyi kun ammisa laakkaa'amee baramuu qaba. Lafa akkamiitti eessa jira? Eenyu harka jira? Maaliif oola? Ka jedhu kana dubbii kanatti tarii deebisu. Land use yookaan itti fayyadama namaatiif lafaatiin walitti hidhate jechuudha. Wantoota ijaarsa seeraan alaa babal'isan keessaa tokko walitti dhufeenyi aanaalee baadiyyaa fi bulchiisa magaalota daangessan gidduu jiru laafaa ta'uu isaati. Kanaanis bulchiisa lafaa irratti walitti dhufeenyan hojjechuu dhiisudha. Baadiyyaan fi magaalaan innaa walitti makamu inni baadiyyaa dhufee magaalaa galee mirgoonni jiraatan magaalaa argachuu qabu kamiyyuu hin argata. Qabeenyi isaa likaa'amee kaartaan qophaa'ee fi safaramee akkaataa istaandardii jiruutiin kennamaaf. Amma inni raawwatee kennamuufitti immoo lafa isaa sana kabajamee akka turu ta'a. Namni kamiyyuu lafa inni harkaa qabu sana namni jalaatu kan jiru. Kuni walitti dhufeenyi baadiyyaa immoo kan gaggeeffamu durfamee callisneetuma aanaan tokko yookaan gandi tokko gara magaalaatti hin daangeffama jedhamee qofti hin qabamu. Marii waliiniti godhamu. Marii waliinii bulchiisaa waliin, marii waliinii gandaa waliin fedhaa jiraattota gandaa sana gaafatamee fedha guutuu qabaatan gara magaalaatti akka daangeffaman ta'ee jiraatan magaalaa mirgootiin bulchiisa magaalaa irraa argatuu qaban kan daandii, bishaan, ibsaa, kanneen mana barumsaa, kiliinika, hospitaala kanneen kana hundatti fayyadamuu akkaataa ittiin ta'uu danda'an mijatee fi kiliinika kan hin jiraanne yoo taate naannoo sanatti akka ijaaramu akka ta'u. Iddoo kiliinikaa akkamitti argachuu akka danda'amu gabaan illee isaanitti dhiyaate akkaataa ittiin gurmaa'uu danda'u bulchiisa aanaa waliin mari'atame wal harkaan fuudhinsa seera jira wal harkaa akkaataa ittiin fuudhan seera isaanii wal harkaa fuudhanii gara bulchiisa magaalaatti daanga'an sanaadha calisanii tumarraa fuudhanii qotee bulaanis akka dhama'uun taasifamu. Bulchiisonni magaalaa hedduun gandoota baadiyyaa daangaa isaanii jiran kan magaala jala galan yeroo gabaabaa keessatti waliigaltee raawwatameen wal harkaa fuudhinsa raawwachuu akka qaban. Barana ammaa gara magaalaa 232 gara magaalaatti maastar pilaaniidhaan magaalaatti daangeffamee garuu ammoo baadiyyaatti kan ture gara magaalaatti akka daangeffamu taasifnee jirra jechaadha. Kun maal nu fayyada jennee yoo gaafa laallu bulchiinsi magaalaa itti gaafatama jechuudha. Ijaarsi alaa ijaarama taanaan bulchiinsa magaalaa itti gaafatama. Garuu maastar pilaaniin hojjetamee daangeffamni isaa ammoo baadiyyaa keessa gaafa jiraatu bulchiinsi magaalaadhaa. Maastar pilaaniidhaan kan kooti malee bulchiinsi isaanitti hin deebine jedha. Bulchiinsa baadiyyaa hoo gaafannu ammoo bulchiinsi baadiyyaa maastar pilaaniidhaan magaalaa waan ta'eef kan kooti miti. Gidduu kanatti caasaan keenya kan fayyaa hin qabne kan dallaalaa wajjin ta'ee qonnaan bulaan keenya lafa isaa akka dhabu kan taasisu jira. Lakkoofsi isaa xiqqaa miti. Kan seeratti dhiyaatetti jira. Kana wajjin kan wal qabatudha amma ijaarsa seera alaa. Kanarratti tarkaanfii bal'aa fudhachaati kan jirru. Kanaaf tokko olaantummaa seeraa kabachiisuudha kan itti deemaa jiru. Lammaffaa sirna kaadastaraa kana baadiyyaa keessattis magaalaa keessattis sirriitti hojjenneeti qisaasamaa fi saamicha lafaa dhaabuu irratti kan hojjechaa jirru. Qonnaan bulaan naannoo magaalaa jiraatus lafa farkaa qabu akka hin gurgurreef hubannoo uumuun murteessaadha. Rakkoo kana waaran furuufis bulchiinsonni magaalaa fi gandoonni baadiyyaa daangaa magaalichaa jiran qindoominaan hojjechuu qabu.